Gaachanni sabaa WBO'n zoonii giddugalaa aadaa Bargaatti diina haleelee injifannoo galmeessuu fi zoonii lixaa aanaa Saasiggaattis tarkaanfii fudhachuu beeksise. Hawaasni Oromoo biyya Niizerlaand jiraatu gocha sirni mootummaa nafxanyaa PP Oromoota irraan gahaa jiru balaaleffachuun hiriira mormii dhageessisaniiru. Shawaa lixaa aanaa Gindabaratitti humnoonni mootummaa qonnaan bultoota irraa xaa'oo saamuun dhaga'ame. Ebla 13 bara 2026 ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaa kanneen hangafoota oduutii haga dhuma sagantaa keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Gaachanni sabaa WBO'n zoonii giddugalaa aadaa Bargaatti diina haleelee injifannoo galmeessuu fi zoonii lixaa Saasiggaatti tarkaanfii fudhachuu beeksise. Bal'ina oduutiif jaaldooniyaan waan qindeeffatte qabdi. Abdii fi wanteen saba Oromoo gooftaa mootummaa nafxanyaa bilisiginnaa PP kan ta'e WBO'n zoonii giddugalaa godina lixa shaggaraanaa dahaa Bargaa ganda haroo booroo jedhamu keessatti tarkaanfii laalessaa waraana Abiyyi Ahmad irratti fudhateen humna diinaa biyyoo sifachiisuun kan madeessee injifannoo boonsaa galmeesse. WBO'n zoonii giddugalaa kaleessa Ebla 2026 lixa shaggaraanaa dahaa Bargaa ganda haroo booroo jedhamutti tarkaanfii laalessaa waraana mootummaa nafxanyaa bilisiginnaa PP irratti fudhateen diishkaa lama moonaa qabsoo bilisummaa Oromoof galii godhee jira. Tarkaanfii WBO'n fudhachaa jiru cimee kan itti fufu yoo ta'u haaluma wal fakkaatuun WBO'n wabii saba Oromoo aanaa Saasiggaa keessatti diina haleeluun diishkaa fi bireenii hiikuun injifannoo galmeessuu beeksise. Irree fi gaachanni saba Oromoo WBO'n zoonii lixaa guyyaa dheengaddaa Ebla 11 godina Baha Wallaggaa aanaa Saasiggaa bulchiinsa magaalaa Bareedaa ganda bultii Jigii jedhamuun waamamu keessatti waraana mootummaa nafxanyaa bilisiginnaa PP maqaa sakattaa WBO'n sochii lafoo kallattii sadii oliin goote ofirraa qolachuun tarkaanfii fudhateen injifannoo cululuqaan goolabee jiraachuu ajajaa WBO bakkichaa ibseera. Loltuun bilisummaa lola rifachiisaa diina uummata Oromoo irratti fudhateen hedduu ajjeesuun ajajaa 51 dabalatee 8 jiratti harkaan qabee jiraachuu ifoomseera. Gama meeshaatiin diishkaa tokko qawwee keemii 24 bireenii tokko jororoo hedduu hiikkachuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof oolchee jiraachuu ajajaa WBO bakkichaa mirkaneesseera. Injifannoon uummata Oromootiif qabsoon itti fufaa Oromiyaan biyya. Hawaasni Oromoo biyya Niizerlaand jiraatu gocha sirni mootummaa nafxanyaa PP Oromoota irraan gahaa jiru balaaleffachuun hiriira mormii dhageessisanii jiru. Bal'ina oduutiif jaallasruu saba waan qindeeffate qaba. Hawaasni Oromoo biyya Niizerlaand jiraatu gocha sirni mootummaa nafxanyaa bilisiginnaa PP Oromoota irraan gahaa jiru balaaleffachuun hiriira mormii dhageessisaniiru. Ummata Oromiyaa keessatti ajjeefamaa jiruuf sagalee ta'uun cinatti qabsoo ummataa tumsuuf qophii ta'uu isaanii hiriirtonni kunneen himaniiru. Dhalattoonni Oromoo Niizerlaand jiraatan mootummaa nafxanyaa bilisiginnaa PP mormuun hiriira kana kan ba'an yoo ta'u, hiriirri mormii kun ajjeechaa namoota nagaa irratti mootummaan nafxanyaa bilisiginnaa raawwatu daangaa Oromiyaa sarbamaa jiruu fi waraana mootummaan Oromiyaa keessatti adeemsisu mormuuf bahame. Hiriirri mormii kun Ebla 2026 Niizerlaand magaalaa Den Haag itti adeemsifame. Hiriira mormii kanarratti dhalattoonni Oromoo hirmaachuun dhaadannoowwan garagaraas dhageessisaniiru. Shawaa lixaa aanaa Gindabaratitti humnoonni mootummaa qonnaan bultoota irraa xaa'oo saamuun dhaga'ame. Bal'ina oduutiif jaaldooniyaan waan qindeeffatte qabdi. Godina Shawaa lixaa aanaa Gindabaratitti humnoonni mootummaa nafxanyaa bilisiginnaa PP qonnaan bultoota irraa xaa'oo saamaa jiraachuu jiraattonni miidiyaa walabummaa Oromiyaatti himaniiru. Jiraattonni miidiyaa walabummaa Oromiyaaf yaada isaanii kennan jiraattonni magaalaa Kaachisitti xaa'oo bitatanii gara ganda qarree doobbitti otoo galaa jiranii magaalaa Qulutee jedhamtutti milishoonni fi humni mootummaa nafxanyaa bilisiginnaa biroo konkolaataa uummataa xaa'oo isaanii fe'ee deemaa ture qabanii jiraachuu himaniiru. Seeraan ala bittan jechuun xaa'oo kuntaala 61 jalaa akka qaban jiraattonni himatu. Maallaqa keenya baafnee waqtii arfaasaa kanaaf xaa'oo bitanne kan jedhan jiraattonni xaa'oo bitatan konkolaataa fe'ee deemaa ture waliin qabamee dhaabbatee akka jiru dubbatan. Erga jalaa qabamee guyyaa 3 ta'uu kan dubbatan jiraattonni deddeebi'anii gaafatanis furmaata akka dhaban himaniiru. Egaa hordoftoota miidiyaa walabummaa Oromiyaa oduun har'aaf qabnu kanuma oduu birootiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura horaa bulaa deebana.